Warra fiqirii wal boochisu kana fa'aa jala deemti. Maa boottaati? Yoom achi geette? Yaani waa'een namaa keetii miti. Keetii miti. Akkamitti waan san jala ima deemtaati? Maal sii godha waa'een fiqirii? Maal sii godha? Yoom ufuu argite? Osoma fiqirii san keessa iyyuu seente akkaatama fiqirii kan itti oofanuu beeyta? Beeyta? Bar dubartii nyaata naa godhi yoo tetteen guyyaa 2 siin ooddu jira. Wallaahi billahi. Dubartii uffata halkan uffatanii fi guyyaa uffatan adda baastee hin beekne jira. Ufiuma jaalalaa haasoyti. Ajaa'iba. Sirba kana ofirra hiitee possotuu kanarratti tokkoffaa. WhatsAppii kana onnee 200 olii erguu irratti, muuziqaa jaalalaa kana olii erguu irratti tokkoffaa. Suuraa waliin ka'u, viidiyoo. Kanaa miti obboleetti. Isi kana. Wallaahi wallaahi. Mee an ammas taa'ee dhalaa 500 erguu onne kanaa miti kan suuraa harka kiyyaan kanatti faa warra amanee mataan dhukkubu jira. Waan dhugaatitti amana, waan dhugaa keessaa laalladha. Malee ani ma ciisee dhalaa 50n erga onne. Dubbii yeenee fiqir jechuun danda'ama. Mee tap tap godhaa jirtanii bara amma yaatanii kunoo yaani hin dadhabdanii. Mee dhiira si jaaladhee eda si argee rafeen bullee uf aha jedhu kana. Ha? Birrii 5000 naa liqeessanii mee ofii lixa. Mee dhuguma si jaalata ila lafeetiya. Mee qallaal kun nama arguun bar. Dhiisi ati ababaa si erguu onnee 200 muuziqaa jiddee kana dhiisi silkii keessaa qabaa kana ittiin kafaluu sii galee. Mee dhugumaan dhiira sii du'e sii ka'ee jedhee maraatu kana. Birrii 5000 naa ergii xiqqoo meeshaan na dhukkubaa mana yaalaa dhaquu barbaada jedhii akkaawuntii itti ergi. Dura wal arginee si erga faa kan jedhu jira. Wallaahi siistama isaa argite yookaan achumaan cita. Obboleetti dhagahi, konkittii dhagahi. Wallaahi wallaahi akkaawuntii meettachi ergi qallaali bara. 5000 wayii naa galchi lubbuu kiyyaa jedhiin. Ifaami haasofni kiyya. Tana buutee jaartii hajiga maal ta'a san booda? Ufumaan lixa. Namni nama jaalatu birrii 5000f jedhee akkami sirraa lixa? 5000f 10,000 si erga dhugumaan onnee irraa si jaalate akka ati burtee taatu yoo barbaade si erga jechuun aarsaa siif kafala jechuu barbaadeeti aarsaa. Aarsaan inni sii kafalu maal onnee 200 sirraa tiisingii kana filatee. Suuraa ofii kana babbareedee makiina namaa fa'a keessa suuraa ka'ee viidiyoo waraabee bahararra deemee iddoo garaagaraa bashannanaa kana nama fa'a kadhatee ka deemu jira. Filtarii kana tottolchee babbareechisee achi oofee as oofee gizee 100 irra deddeebi'ee ilaalee sitti achi darba. San laaltee fa'a miira keessa galta. Ee bada donkoreetii. No. Dhiirri tokko si jaaladhee si du'e si ka'e jedheemi. Hayyee mee abbaa keetii wal na barsiisee. Haadha teetii wal na barsiisee. Obboleeyyan tees kullii wal na barsiisee. Dhuguma yoo si jaalate. Ee maal yoo si jaalate maatii ofiitii wal si barsiisuu maaltu isa dhoggama? Mun chiggir alla. Kanallee yoo godhuun barbaadin inshallah torbaan har'aa si maal qaxaroo maal barbaachisa kun haadha ofiitii wal nama barsiisu. Ummaatii mucattii tana jaaladhee fuudhuu edda. Isiillee quban qabu garuu wal isin barsiisuu barbaada. Yoo jedhee min chiggir allo. Mee rakkinan qabattanii yaaddan karaa kanaani kan nama laalan. Gabaabumatti yaada. Kan silkii namatti kennaniin dawwali mee ta jaaladha yoo jedhe sitti ho'a. Konkittii kanaa miti. Dhiirri dhugaan si jaalatu ammoo gochoota fofokkataa ati dalaydutti hin aara beeki. Hin aara, hin dalagin siin jedha. Si jaalata sun. Ka waan ati dalaydu hundatti cal'isoo sin jaalatu. Mikinaatuun waan ati dalaydu kanaa fa'a sababatee namatti himatee si dhiisuu barbaada waan ta'eef itti si dhiisa. Wallaahi wallaahi. Wantoota fofokkataa ati dalagaa jirtu kana yoo argu dhiirri sin jaalanne hin cal'isa. Mikinaatuun si waliin hin jiru beeki. Yeroodhaaf si waliin jira malee baafatee jira. Yoo wanta ati dalaydu kanatti aaree si jaalata beeki. Gara nan deemin, gara sin deemin wayita siin jedhu kana si jaalata jechuudha. Yoo rifeensa qullaa hin deemin siin jedhe si jaalata. Yoo uffata si qabu, uffata eegee kee mul'isu, ka paantiin kee keessaa mul'atu kana hin godhatin lubbuutii yoo siin jedhe si jaalata. Waan si jibbu seetame atamma san si jaalata. Hin guddannaa jedhee waa'ee guddinaa yoo sitti haasa'e si jaalata. Si guddisuu barbaada, si mul'isuu barbaada. Makiinaa si bituu barbaada. Mana gaarii sitti ijaaruu barbaada. Si galaami? Namoota gaggaarii waliin akka ati ooltu barbaada. Akka ati yaani homa shamaa keessa ooltee shamtu hin barbaadu. Shamnana kaleessa keessa turte san keessa si mul'isuu barbaada. Mee warroota qabeenya qaqqaban kana dhageeffadhu mee. Mee fakkeenyaaf jaartii Raayyaa Abbaa Maccaa laali. Fakkeenya akkanaa fudhadhu. Takka jaartii Raayyaa Abbaa Maccaa akkana taatu argite, har'a garuu mana isii osoo dhayite, yaa kabaja mana sanii, yaa qabeenya mana san keessa jiru, yaa nyaata achi jiru. Adaa ani haga har'aan jiraanne jettee, wallaahi nama namummaa qaboo taate of ajjeesii godha, of ajjeesii si godha. Adaa jiruun tanaa jetta gana, yaani akka taarikaa wayiitti ilaalta jechuudha. Bakka isiin deemtetti hin kabajamti obboleessa. Hibanni jaartii isaaniiti, maashaallah yaa. Imraan dhalaan shawwadamtu warra duraaniiti, dhaloonni qubee homaan jettu. Wallahi warri akkana shawwadamu kunoo eessaa dhufe? Warra qabrii bahee? Warra shawwadame takka takka asiisin mul'isume kolfitee duuta. Na akkasii. Kanaaf walumaa galatti lafa eddan tiyya. Araadaa namaa jechuun nama uf tiise. Araadaa namaa jechuun nama haadha ofiitiif bakka kenne. Araadaa namaa jechuun nama bultii ofii akka itti qabatu beeke. Araadaa namaa jechuun nama suuramaaf akka saree maraattee olii gadi hin fiigne. Nama tokko tokko yoo na kolfisiisa. Bakka taa'utti illee osoo danda'ame suuraa ka'a. Bakka fincaa'utti illee suuraa ka'a. Erga shintibeetii seenillee sodaa danda'e viidiyoo dalaga. Akkaawuntii kee gabbisi. Gaafii qabaa. Sabboontu kottu. Ajaa'iba. Sabboontu kottu gaafadhu. Eshi sabboontu. Tu ergadhu kaan beektu ergatu. Harkaan taaptaa godha ishee. Nama 62 teettanii na laaltanii. Garuu tap tap godhaa hin jirtan. Garuu tap tap godhaa hin jirtan. Tap tap godhaa. Harkaan tap tap godhaa. 30,000 ga'ame tap tapii kana 30,000 dafaa ga'a. Dafaa, 30,000 ga'a. Saadiyaa Oromiyaa. Dhalaan osoo jaalatan boontu hoo suni gowwaadha kaa, dhiisi biraa deemi. Gatii biraa deemi. Wallahi. Ufiinuu nyaatamtee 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 gaafa of argite gajjeettee bulti. Bultii keessatti iyyuu dubartiin osoma waa takka hin baratin bultii seente bultii ofii akka qabattu hin beektu. Baay'ee ulfaatti. Isin eegalaami? So nama jechuun nama life arge. Nama jechuun nama waa hunda arge. Namni waa hunda arge wanti hundi isaaf haaraa miti. Yaani biratti haasa'anii biratti waa godhanii. Mana mucaa tokko jira. Biyya irraa gaafa bahu waa takka hin beeku. Dheedhiidha jechuun nama bilchaatu. Kazaa biyya Arabaa kana dhufee birrii argatee biyya galee waa. Bitate. Bakka wanti marti isaa haraami live osoo hin argin biyyaa ba'e. Birrii argatee live jammare. Liveiin beeytaniimi asitti aarsuu, asitti qama'uu, asitti dhuguu, asitti maal jechuu, asitti dhalaa naannessuu, asitti maal jechuu. Waa hunda godhuu eegale. Abboo fuudhi no. Mana ijaaradhu laa. Wallaahi billa hoteelumarra osoo olii gad deemu. Bakka lassuu ardinnaa ይመስለዋል beeyta sa'aatii sanitti qama'uun waa dalaguun garas garana fiiguun akka saree maraatte yoo waan guddaa itti fakkaata. Mucaan sun waggaa takka keessatti akka hin taane ta'e. Birriillee fixatee, malkii qabu fixatee, cabee namaa gad ta'ee si galee mana shiishaa dalaguu eegale. Innummaan kaleessa makiinaa qabu bar makiinaa san gurguratee fixate. Kanaaf nama jechuun nama life argetu gaafa bultii keessa seene bultii ofii san qabatee socho'aa jechuudha. Akkasii. Warri jaartii qabdan ammoo jaartiin teessan bakka wayii isin fiddee kana binna yoo jette hin dhageeffatin. Isimayyuu fayyaduu barbaadde. Dubartiin waan argite hunda bituu barbaaddi. Kun amaloota dubartootaati. Ati garuu dhiira taatee yoo irra jiraatte, "No, no," jedhi. "No, kan har'aa miti, 15 har'aa binna," jedhi. Harkatti qabi. Isiin 2000 qabattee yoo suuqa wayii seenti 2000nuu fixxee galti. Waan boruu yaaddu beeki. Aadaadha ta'a amala kun. Sila 2000 qabna. 2000 tanaan yoo meeshaa binne iftaan kiraa manaa maal kafallaa jedhii mee ittuma fidi waan kana. Si galee akka sanitti jireenya qaba.